bay ani mucaa kana gaafa inni islaamu daqiiqaa muraasa booda islaamummaa qabatee liibii seenee islaamummaan damma islaamummaan aananii qalbii teessan qulqulleessaa waytuma inni jedhe balaw maaltu deemaatiin hin jiraa jedhe wallahi hin beeyti namni ani ittiin himin hin jiru namni an ittiin himin ijoollee warra sheekotaa ka isa wajjin deemuttillee tokko tokkoon ijoollee tana gorsa islaamummaan damma jechuun hin deemtu islaamummaan aanani jechuun hin deemtu arkaana qabdi seera qabdi sharxii qabdi dhageeffatanii magaduma an kan jedhu Oromoo sila namni anatu gonguraaramu ummata miidiyaa kanatu gongoruu jira yaada ira silaayyoo anumatu gongoruu jira yaada sababni isaa nama gana baay'atu kanarra anumatu gongoraadhe waan amanuuf garuu nan dubbadha haasaa kiyya nan dubbadha koo ajarana sila namni waada gongoruu hin danda'u nama koo asin rabbiin seetanii sila namni waan kalatu nama kana badii isaa gongoree jiraate badii isaa sirreeffadhumaan jenne namni kun hundi irrumatti bayeetaniin guutuun isaa irrumatti duulu jechuudha maal jechuudha sila bo barabboo haga silaatitti nama kanaan obbolummaa walitti qabdanii inni keessaa waan biroollee yaade keessa isaa fi rabbiin wal beeka isin hundi badii qabdanii namni hundi badii qabaa bar jiran namni waan kalanne hin jiru bar jiran hay maal taatanse isin ustaas Sheekh Sa'iid keessumaayyuu sila namni ber keessatti waanuma torbee tana keessa dubbatamee fi yaadadda isinillee sunis bar kijibaa yoo walirratti qabuu taate hay maal jechuudha yaa kii walaa gorfannu malee walirratti duulanii akkana biyya wal baasuun kun sirrii miti ta'a gargaarsallee yoo taate isin gargaaraan jirtanii uummata ijoollee warra madaamiitu qarqaaru jira shamarrantu baay'een jara shamarrani warri gargaarsa hunda keessatti yeroo hirmaattu jechuudha dhiira caala kan baay'atu shamarranuu gabaatee dubbataan jirtu usaanurra callisa haa jiraatu mucaa yoo barbaade miliyoona 16 miti miliyoona 500 illee argatu hay dhibameetiniin dhibama san irratti yaalaaf ittiin argate namni akkanaan badhettuu sobeetiniin birrii guuratu numa jira hay maal taatansa kaamantaa keessaa ba'uu sun ni ilaallatu sun mirgeessaati yoo durallee nutti dhufeef wanni inni nu dabaleen jiru keessaa ba'uufis wanni inni nurraa hidhe sun jiru wanta ta'eef sun abbaa ilaallata garuu immoo namarra duulanii hamilee walii cabsuun keessumaa nama dhukkubamee fakkeenya jechuudha haa jiraatu mee maaliin isin ga'e miskiin keessumaa nama dhukkubutti yaada ta'uu yaadarraa yaada dabaluun sirriidha namni hundi jechuudha akka namuu tokko chaka irraa wal dhoggu fakkeenya wanni kun sirrii miti osoo inni illee badii qabaate badii isaa irratti gorsina namni jedhu akkamitti dhabame jechuudha isin nama kana baay'atu kana keessa jarri keessa jiraatitti waan barbaadaa yaadu san jaraa fi rabbii wal quba qaba hay maal taatansa aboodii isaa waan akkana rabbii keessan jedhaati wanni akkanaa isin hin baasu hundi keenya bar keessatti badii qabna badii keenya rabbi qofa beeka malee hundi keenya keessatti badii qabna hay garuu ammoo nama tokko badii inni guyyaa takka qalaxeef jecha waan guyyaa meeqa isa jajaa turan jechuudha guyyama takka harka galaafatuun sirriidha maan dubbatinaa gaafa inni ol ba'ee waa dubbatu jechuudha har'a islaamummaa dhufanii waan akkanaa dubbachuun hin ta'u maan jedhinaan ani hin dhageenye garuu jecha har'a islaamummaa dhufaniitiin har'a waa dubbachuun hin danda'amu shari'aa keenya keessatti hin dhageenye waamuu danda'a akka barbaadetti jechuudha waan beekurraa jechuudha waan danda'u namaa ibsuun mirga guutuu qabu koolleejjii xumuruu isin barbaachisu islaamummaa waa himuudhaaf isin galeemi kana wanta ta'eef nama guyyaa inni waa balleesse irra duulu osoo hin taane gaafuma inni fakkeenya waan san dubbatu irra dubbatu isinirra jiraata sila hin beeytuudhaaf jechuun qabdan ture sila kana wanta ta'eef namni hin dogongore hin jiru hundi keenya keessatti badii qabna badii ta'e ol ba'ullee yoo baatte keessaan badii qabna sannuu fi rabbi qofa waliif beeka wanta ta'eef jechuudha namarra duuluudhaaf isin hin jedha isin jaaladha assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh